Ayyaanni nagaanis Waaqayyoon Abbaa Gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos biraa hunduma keessaniif hunduma keenyaaf haa ta'u. Attam jirtu nagaa keessanii attami wrestlingiin macaafa Efesoonii wajjin I hope waan gaarii irraa argataa jirtu dheetan amana. Itti fufna har'as barumsa keenya lafuma dhaabnee kaanee itti fufna. Isa kana dura jiru ofuma keessanii dhaggeeffachuu dandeessu YouTube keessanirraa waan jiruufi yeroo barbaadanitti dhaxxanii dhaggeeffachuu dandeessu. Garuu keessa deddeebi'aatii dhaggeeffadhaan isiniin jedha. Waliifis immoo hira yoo jaallattanii ittiin eebbifamtan dubbiin Waaqayyoo namoota warra kaan biras akka inni ga'u yoo barbaaddanii sheerii godha. An lallabuudha isin immoo sheerii godha. Hojichi kan hunduma keenyaati waan ta'eef lakkoofsa 8 walii wajjin barreedheen gadda amma immoo lakkoofsa 9-10 walii wajjiniin dubbifanna. Akkas jedha: Waaqayyo waan isatti gaarii fakkaatee karaa Kiristoos itti yaadee of duraa kaa'atee ture. Ammas dhoksaan fedhasaa kun nu biratti akka beekamu godhe. Barri murame yeroo guutetti Waaqayyo akka ittiin fayyisuuf akeeketti wanta bantii Waaqaa keessa jiru, wanta lafarra jiru, wanta hundumaas harka Kiristoos jalatti walitti hin qabee jedha. Handhuura Efesoon jechuu dandeenya kana kutaa nama dubbise kana. Maal jedha lakkoofsi 9? Waaqayyo waan isatti gaarii fakkaate. Waaqayyo waan isa duratti gaarii fakkaate. Karaa Yesuus Kiristoos itti yaadee qopheesseedha. Wanti Waaqayyo yaadu, wanti Waaqayyo hojjetu, wanti Waaqayyo akeeku hundi isaa qulqulluu duwwaadha. Wanti Waaqayyo yaadu hundi isaa gaariidha. Garaa namaa keessa yaada baay'ee jira. Isa keessaa garuu isa kan Waaqayyootu jabaatee hafa, jabaatee dhaabbataa jedha macaafa fakkeenyaa. Saayinsiinis akka nutti mutti yaadota baay'eetu gara keenya, gara nama tokkoo, qalbii nama kamiyyuu akka dhaqanitu nutti hima. Yaadota kumaatamaan lakkaa'amantu. Gara yaada namaa kan dhufu yaadni yaada seexanaa qaba, yaada namaa qaba, yaada Waaqayyoos qaba. Isa keessaa yaadi gaariin jira. Yaadi hamaan jira. Isinii galee yaadi gadheen jira. Kan namaatiin inni isinitti maaru kun. Kan Waaqayyoo keessa garuu maal duwwaa jira? Yaada gaarii duwwaatu jira. Waan gaariin taane facaasee, waan gaariin taane dhaabee, waan gaariin taane hojjetee, waan gaariin taane biqilchee hin beeku Waaqayyo. Jalqabumaa jalqabee utuu biyyi lafaa hin uumamin yookaan immoo uumaman hundumaa utuu hin uumin Waaqayyo waan hundumaa yaadee qopheesse. Karaa eenyuu? Karaa Yesuus Kiristoos. Karaa Yesuus Kiristoos. Waan hojjetu hundumaa Waaqayyo kan inni ittiin hojjetu karaa Yesuusi. Yesuus ogummaa Waaqayyooti. Yesuus humna uumuu Waaqayyooti. Yesuusi karaa ittiin Waaqayyoo akeeka baasesidha. Karaan ittiin akeeka baasedha. Amma hojiin Waaqayyo hojii qabaa, Yesuus hojii qabaa, Hafuurri Qulqulluun hojii qabanneeru. Hojichi kan sadan isaaniiti garuu ga'ee hojiidhaa qabu. Yesraa dirshaa sanuu jennu jechuudha. Yaada bara baraa baasuun kan eenyuuti? Kan Waaqayyooti. Ilaala, yaada bara baraa baasuun kan Waaqayyooti. Yaada bara baraa sana kan inni baasuuf, kan inni qopheessu garuu karaa eenyuuti? Karaa Yesuus Kiristoos. Maaliif kana godha yoo jettanii
karaa Yesuus Kiristoosiin raawwata waan ta'eef. Karaa Yesuus Kiristoosiin hojjeta waan ta'eef. Yeroo darbe isinitti meeraa dubbiinsaa gadi fagoo waan ta'eef keessa deddeebi'a. Nus karaa Yesuus Kiristoosiin Waaqayyoon argina. Waaqayyos karaa Yesuus Kiristoosiin nu arga. Amma Saa'olii yeroo inni du'ee jedhu namni Yoonaataan jedhee mana Saa'olitti araara agarsiisu namni hafe hin jiru jedhe Daawit. Amma Daawitiin diina godhateera Saa'ol. Saa'oliin ajjeesuudhaafitu waggaa dheeraa duukaa fiige. Bara sana guutuu amma gaafa inni du'utti jireenyi Daawit jireenya baqannaa ta'e sababii Saa'oliif. Saa'ol Daawititti jireenya hadheesse. Garuu immoo Yoonaataan ilmi Saa'ol namni yoo Saa'ol du'e iddoo Saa'ol mootii ta'uu danda'u yaada Waaqayyoo Daawit irra jiru waan argeef anarra yaada Waaqayyoo hin jiru mootii akka hin ta'uufi. Waaqayyo abbaa koos miti nama kana filateera Daawit nama jedhamu kana filateera isa jedhu arge Yoonaataan kun. Isinii galee amma teessoon waliin kennamu baay'isawee. Namni teessoo dabarsee namaan kennu. Inni garuu lakkii Waaqayyo nama kana filateera, nama kana jaallateera, nama kana barbaadeera, nama kana wajjiniin jira jedheetu Yoonaataanii abbaasaa dhoksee Daawitii wajjiniin kakuu gale. Daawitiif Yoonaataan gidduu jaalala guddaatu jira Macaafa Qulqulluun. Jaalala dhiiraaf dubartii gidduu hin jirre jaalala guddaatu Yoonaataanii fi Daawitiin gidduu jiraadha. Xiqsiin kun bara kana keessa baay'ee abiyuus ta'e. Warra dhiiraaf dhiira, dubartiif dubartii ta'anii seera uumamaatii ala ba'anii walii wajjiniin ciisuu warra amaleeffatan biratti xiqsii nama dubbadhee garmalee hiikameera. Garuu Yoonaataaniif Daawitiin gidduu maaltu jira? Jaalala guddaatu jira. Kakuutu jira isaan gidduu. Garuu akka carraa ta'e Saa'olis hin du'ee, Yoonaataanis hin du'ee, Daawit dhufee mootummaa qabatee yeroo mootummaa qabatu labsiinsaa inni jalqabaa sababa Yoonaataaniif jedhe namni araaratti agarsiisu mana Saa'ol keessaa namni hafe hin jiru jedhe. Isa booddee tokko hojjetaan tokko dhufeetu mana Saa'ol keessaa hojjetaa Saa'ol keessaa tokko dhufeetu namni miilli isaa lamaanuu naafaa Meefibooshet namni jedhamu tokko hafeera. Iddoo inni jiru immoo Loodaabaari. Loodaabaar safara warra hiyyeessaati. Loodaabaari ijoollee moototaa lafa jiraatan miti Loodaabaar. Namooti harka qaqalleeyyiin lafa isaan jiraatanidha. Ani mucaa hiyyeessaati. Namoota hiyyuma keessatti guddatan keessaa tokko nan beeka jechuudha jireenya sana. Garuu magaalaa xinnoo nuyi keessa jiru keessa immoo namoonni qabeenya qaban immoo hin jiran jechuu miti. Loodaabaariin garuu hiyyeessuma duwwaatu jiraata. Loodaabaariin hiyyeessuma duwwaatu jiraata. Akka ittiin amma jirate hin beeku. Garuu hiyyeessuma namootuma bakka wayittiin galle jiraata waan ta'eef namni na barbaacha iddoo kana dhufu hin jiru. Ijoolleen mootii iddoo kana jiraatanii, namoonni warri qabeenyaa qaban iddoo kana jiraatanii, namoonni warri baratan iddoo kana jiraatanii, namoonni biyyattii keessatti jijjiirama fiduu danda'an iddoo kana jiraatanii. Kanaafiyyuu nama sitti dhufee na barbaadee na ajjeesu hin jiru jedheetu Loodaabaaritti baqate Meefibooshet. Ilaalaa gaamma Meefibooshet ilma mootiiti. Garuu maalni miilli isaa lamaan naafaa tokkodha. Lammaffaa immoo Loodaabaariin jiraata. Isa booddee dhufeetutti maal jedhaani jira tokko dhiigaan mana Saa'ol keessaa kan hafe ilmi Yoonaataan jiraachuudhaaf. Garuu kwaalifaayin godhu inni mana mootiidha. Yerusaalem keessa deebi'u, mana mootummaa keessa jiraachuu, maaddii mootummaatti dhiyaachuu fi ulaagaan guutuu inni maaliifi miilli isaa lamaan naafaa. Guddiftuutu lafaan dhahee caccabse Meefibooshetiin. Naafa miilli isaa lamaan. Isayyuu immoo badduwaasayyuu immoo Loodaabaariin jiraata. Akkeedhe Daawiti. Loodaabaar lafa inni jiru naafa dhufu Meefibooshet. Konkolaataan mana mootummaadha. Fardi mana mootummaadha.
hojjetooti Daawit duratti hojjetanii hojjetoonni ulfina qabeessi warri filatamoon warra gummaadhaan guutamanii isaanii konkolaataa isaanii fe'ataniitu gara Loodabaaritti. Haaleluyyaa. Nuuf jecha ilmi Waaqayyoo Yesuus Kiristoos lafa dhufuun isarra hin jirre dhufe obboleessa koo obboleettii ko. Siif jecha dhufe anaaf waaqarraa gadi bu'e Yesuus. Siif waaqarraa gadi bu'e. Ilma Yoonaataan Meefiboosheetiifitu nama miilla naafaa nama hojjetaan tuffateefitu Daawit konkolaataa fardeensaa gara Loodabaaritti erge. Waaqayyoo siifitu ilma isaa isa tokkicha waaqarraa gad erge. Yesuus si barbaacha waaqarraa dhufe. Haaleluyyaa. Si barbaacha waaqarraa dhufe. Hin fichisiisanii. Dhufeetu gadi gugguufee sagadee fi namni akka saree du'aadhaa kunoo gooftaa koo ittiin jedhe. Meefiboosheet jedheennan lafti akaakayyuu keetii har'aa jalqabee sii deebi'eera jedheen. Hojjetoonni akaakayyuu kee hundumtuu har'aa jalqabanii sii hojjetu jedheen. Ati immoo har'aa jalqabdee maaddii koorraa nyaattaa jedheen. Iddoon jireenya kee Loodabaaretu hin taane har'aa kaasee Yerusaalem keessa. Haaleluyyaa. Isinii galee lafti isaa hin deebi'eef. Maaltu kennameefi dhaalatu kennameef. Dhaala qabdu isin Waaqayyoon bira. Dhaala eenyu? Dhaala mooticha Saa'ol hundumaatu kennameef. Hojjetoonni Saa'ol mooticha hundumtuu har'aa jalqabanii si hojjetu. Ati immoo ilma mootii isa hubateef Yerusaalem keessa teessa. Mana mootummaa keessa naa wajjin teessa. Anaa wajjiniinitu maaddiitti dhiyaatta. Ganamas guyyaas galgalas maaddiin keenya tokkicha. Haaleluyyaa. Maaddii Abrahaam, maaddii Isiyaaq, maaddii Yaaqoob nuun jedhama Macaafa Qulqulluun. Maaddii isaaniitti dhiyaanna. Diinariin isaaniif kan inni qophaa'e. Maaddichi maaddii isaaniiti. Maaddii eenyu? Kan konseen gaafa dhattee irra teessu. Gaafa dhattee maaddicha irra teessu maaddii keessatti hin fakkaatin. Kan eenyuuti? Maaddichi kan Abrahaam, kan Isiyaaq, kan Yaaqoob. Dhiire kan isaaniiti malee atis garuu irratti affeeramteetti. Isinii galee maaddichatu maqaa isaaniitiin qophaa'e. Amma si'a tokko keessummaa cimaa tokko waammatu manatti. Yeroo waamanii ollaas, hiriyaas, firootasii garasii garanaa hin waamu. Kottaati abaluunanii maaddii irratti waammadhee, abaluunanii irbaata afeerradhee, kottaa walii wajjin nyaannee dhunnee gammannaa jedhu. Ilaala maaddiin sun isaaniif hin qophoofne. Dhiiree keessummaa isaaniitiif qophaa'e. Isaanoo irratti waamaman. Maaliif namoota ulfina qabeessota waan ta'aniif. Isinii galee maaddii isaa irratti waamaman. Gara cidha hoolichaatti jedhamee Macaafa Qulqulluun cidha faatti waamnee jirraamnu. Maalitti cidha hoolichaatti. Cidha lama qaba hoolichi. Cidha gurguddaa lama qaba. Tokko isa inni misirrittii fuudhuudha. Waldaa kiristiyaanaa. Cidha Yesuusiif waldaa kiristiyaanaa. Inni lamaffaanii cidha Yesuusiif cidha Yerusaalem ishee waaqarraa gadi buutu. Cidhinni tokko waaqarratti geggeeffama. Cidhinni lamaffaanii lafarratti geggeeffama. Isa kamtu wal jijjiire waan ta'eef warra lafarraa waldaan eessatti lafarra jirti. Lafarraatu dhufeetu maal godhaa? Dhufaatii isaa isa dhumaa sana tun hin ga'ini yeroo waldaan kiristiyaanaa butamtu dhufeetu misirroo isaa maal godha? Fuudheetu gala. Isa booddee waggaa 7tu jira. Waggaan 7 suni sabaa subaa'een yeroo inni itti jalqabuudha. Kan Israa'elii wajjiniin sabaa subaa'ee waan jedhamutu jira. Subaa'ee 70. Subaa'een sun afaan Oromootiin maal akka ta'e harkaa badde. Kana jechuun immoo afaan Amaaraan beekan seenaa. Subaa'ee 70 sanaa Waaqayyoo karaa Daani'eelirraa jechaa dubbateera. 69 dhumeetu 70tti tun darbini waldaa gidduu galche Waaqayyo. Waldaa gidduu galche. Ajandaa waldaadhaa yeroo guduunfu waldaan maal taate hin sokkiti. Dhufeetu qilleensa irratti waldaa fudhate. Warri du'an ka'anii warri gooftaatti du'an garaagara. Warri gooftaatti du'an warri kakuwaaraa keessatti du'an ka'aniitu. Kakuwaaraa keessa yeroon isiniin jedhu warra Yesuusitti amanii duwwaa ka'aniitu warri jiraatti jiran immoo jijjiiramaniitu qilleensa keessatti isaan kana fudhateetu ol ba'a. Dhaqeetu haniimunii qabaata waggaa 7. Yeroo sana immoo sabaa subaa'een immoo lafarratti itti fufa. Israa'eloonni ishee haftee subaa'ee ishee tokko waggaa 7 sana subaa'een tokko waggaa 7 ishee waggaa 7 sana inni waggaa 7 suni isa bara dhiphinaa nuyi jennu sanaa jechuudha. Yeroo sana Israa'eloonni lafarratti hafaniitu wangeela isa guddaa sana wangeela bara baraa lallabu.
Wangeela misraachuu miti. Wangeela misraachuu kan keenya. Wangeelli misraachoodha kan waldaati. Wangeela misraachoo dhiibnee si'a tokko tokko wangeela firdii lallabna nuyi. Wangeelli nan keenya kan misraachoo. Misraachoodha nuyi. Attam namatti tolaa misraachoo lallabuun bagan lallabaa misraachoo ta'e. Nuyi misraachoo himne nuyi. Misraachoo isa Waaqayyo namatti araarame. Misraachoo isa du'a keessaa gara jireenyaatti dabarre. Misraachoo isa dukkana limixii keessaa gara ifa dinqisiisaatti galle. Misraachoo isa gatiin guutuun nurraa ba'e. Isinii galee misraachoo isa hafuura qulqulluudhaan guutamne. Misraachoo ayyaana Waaqayyoo argachuu keenya. Misraachoo warri ormaa dhufnee fayyuu keenya. Misraachoo diinonni dhufanii Waaqayyoo wajjin araaramuudha. Misraachoo qabna nuyi. Misraachoo lallabna nuyi. Warri Israa'el waggaa 7 sana erga waldaan deemte kan isaan lallabanii wangeela bara baraatiin isaan lallaban. Wangeela bara baraa kanaafis musii kenname lallabeeti. Maqaan isaa bara baraan kan eebbifameetu. Ni tokko dudduubatti deebi'a, ni tokko fuuldura deema. Yeroo dhumatti bakka isa Waaqayyoo kenne lallabuuni baay'ee dinqiidha. Maqaan isaa bara baraan kan eebbifameetu. Egaa sun cidha isaati jechuudha. Cidha isaati misirroo isaa dhaqeetu abbaatti agarsiifata laa mudirmammuu qabdu mudaan qabdu ilaa bisa bishaanii niqee dhiigaan niqee dubbii kootiin niqee hafuura qulqulluun niqee ilaa nam bareechifadheen fidadhe haadha manaa koo jedhetti agarsiifata. Gatii dadhabbii isaatiitti agarsiifata. Gatii dhiiga isaatiitti agarsiifata. Gatii salphina isaatiitti agarsiifata. Ilaa san nama ta'eef ani Waaqayyo sababiin nama ta'eef kunoo ija isaa hidheetu itti agarsiifata abbaa isaatti hanimooni. Inni kun cidha isa jalqabaati. Warra lafarraa fuudheetu Waaqarratti dhaqee cidha isaanii geggeessaaf. Waggaa 7 sana cidhannaa jechuudha. Yerusaalem isheen nuyi nannee bara baraan keessa jiraannu magaalattiin sun immoo isheen immoo eessarti amma Waaqarratti. Waaqarratti isheen immoo Waaqarratti hojjetamteerti. Cidhi ishee garuu Waaqarratti hin ta'u. Kiristoosii gara biyya lafaa kanaati kan inni dhufu. Biyya lafaa kana dhufeetu waggaa 1,000 guutuu mo'a. Erga waggaa 1,000 mo'ee booddee lola sadhumaa sana geggeessa. Lolli inni dhumaa sun yeroo inni xumuramee jedhu Waaqni haaraa yeroo inni xumuramee jedhu Waaqni moofaaniif lafti moofaan kun fuula isaa duraa badu. Isa booddee Waaqni haaraaf lafti haaraan hin dhufu. Isinii galee inni teessoo adii irra taa'eera already. Keessan isinii deebi'ee dhiifama akka walii isin rukunnetti. Yeroo Yesuus Kiristoos lola sana fixu teessoo adiitu mul'ata. Teessoo adicharra gaafa taa'u lafti amma jiruuf samiin amma jiru yuunivarsiitiin amma jiru kuni isa duraa baqatan hin danda'u teessoo sana hin danda'an isaan. Yeroo isaan baqatanii samii haaraaf lafti haaraan dhufaniitu yuunivarsii haaraan dhufeetu maal godhaa teessoo sana jala galaaf irra samiin kun deebi'ee samii haaraan diriira. Isa booddee Yerusaalem isheen Waaqarraa lafa haaraa irrattitu dhuftee maal taati dhuftee gadi buuti. Kiristoositti dhuftee itti heerumte jechuudha. Cidha isa jalqabaa gadi bu'eetu fudhatee sokkaa. Cidha isa lammaffaa dursee gadi bu'aa. Waggaa 1,000 dursee gadi bu'aa. Waggaa 1,000 as jiraatee mo'ee waan fixuun irra jiraatu fixee erga jedhee booddee misirroon isaa ishee lammaffaan Yerusaalem ishee Waaqarraa gadi buutu dhufteetu itti heerumte jechuudha. Achirrattis affeeramtaniitu isin cidha sana irratti. Cidhichi kan Yesuus ati immoo maan affeeramteette xalaansaa si ga'e. Haaleluyyaa. Xalaansaa si ga'e. Maqaan Waaqayyoodhaa bara baraan kan eebbifame. Attam dinqiidha firoota koo kun. Inni Waaqayyotti nu waame kuni attam dinqii. Kanaaf Waaqayyo maal godhee bara bara isa jalqabaa utuu waan tokkoyyuu hin uumini maal qopheesse akeeka qopheesse. Akeeka maali? Akeeka isaa isa kam? Akeeka isaa isa gaarii. Hamaan keessa hin jiru. Jal'inni keessa hin jiru. Badiisi keessa hin jiru yaada isaa keessa. Waaqayyo nama tokko irrattu yaada badiisaa, yaada dhukkubaa, yaada iyyumaa, yaada gadadoo, yaada ko'ummaadhaa, yaada akkasii yaada negatiivii eenyu irrattu hin qopheessine Waaqayyo. Hin qopheessine Waaqayyo.
Amammoo yaadi amma qophaa jirus hin jiru. Kana booddees yaada qopheessu hin qabu. Suma tokko qopheessee fixe Waaqayyo yaada isaa. Keessa deebi'ee ilaalee mirkaneesseera ergasii keessa deebi'een hojjetame. Attamitti beekta akka keessa deebi'ee ilaalame yoo naan jettanii uumama yeroo uume waan uume guyyaa ja'an gidduutti waan uume hundumaa hin ilaale. Isa guyyaa jalqabaa uume ilaale waaw gaarii dhadhe. Isa guyyaa lamaffaan ilaale gaarii dhadhe. Isa guyyaa sadaffaan ilaale gaarii dhadhe. Isa guyyaa arfaffaan ilaale gaarii dhadhe. Isa guyyaa shanaffaan ilaale gaarii dhadhe. Isa guyyaa ja'affaan ilaale gaarii dhadhe. Isa booddeen boqote. Boqote Waaqayyo. Yaada isa qopheessee kanaan dura qopheessee fi inni hojjete maachii godhe walqixxaataa sirraa ture. Kanaaf akkuman yaadetti, akkuman saganteessetti, akkuman qopheessetti akkasumatti ta'e jedhu. Ta'i yeroon ittiin jedhu akka barbaade hin taane. Akka barbaade hin taane. Akkuman barbaade sana ta'e malee wantan ta'i ittiin jedhee akka ofii isaatii barbaade yookaan immoo humni kan biraan akka barbaade sana hin taane. Humni biraanis hin jiru baay'isee yeroon uumama uumu. Isumatu jira isinii galee. Kanaaf wanti Waaqayyoon mormuun turre yaada isaa sanaa hin diriirse jechuudha. Nama hundumaa irratti yaada qabu yoom hojjete Waaqayyo bara bara isa jalqabaa keessatti kan inni hojjete. Utuu uumama hin uumin hojjete. Waa'ee kee utuu uumama hin uumin hojjetee fixe Waaqayyo. Maanni reekaffe yaadni inni irratti qabu yoo jette yaadni inni irratti qabu gaariidhaa fi gaarii duwwaa. Eessaa dhufe inni nama jiraataa jiru kun? Inni amma jiraataa jirtu isa korraaptir ta'e eenyummaa kee biraa dhufe. Iigoo keessaa dhufe. Isa kufe eenyummaa keenya irraati kan inni dhufe. Addaamiin kufe waan ta'eef yaada Waaqayyoo irraati kan nuyi kufne. Wambarii irraa kufne miti. Yookaan immoo gaara wayii irraa allayyaatti gadi kufne miti. Maalirraa kufne? Yaada Waaqayyoo irraa kufne. Waan itti uumamne irraa kufne. Kanaafiyyuu isa keessa jirra. Maarree Kiristoosoo dhufee du'ee Kiristoosoo dhufee dhiphatee dhiiga isaa dhangalaasee du'ee awwaalamee awwaala keessaa ka'ee gara mirga Waaqayyootti boojuu ol ba'ee boojuu hundumaa booji'eera. Maaliifan kana godhaa jiraadha yoo jette amma kan fayye hafuura kee duwwaadha. Amma kan jijjiirame hafuura kee duwwaadha. Amma lammaffaa kan dhalate hafuura kee duwwaadha. Foonni kee akkuma isaa Yesuus utuu hin dhufinitti jira. Uumami hundumtuu ammayyuu isuma Addaam kufeen jira. Uumami hundumtuu maal eeggataa jiru? Mul'achuu ijoollee Waaqayyoo. Hafuuraan mul'attu miti. Namoonni tokko amma mul'achuu ijoollee Waaqayyoo uumamni hundinuu dhimma ni eeggachaa jiru kan jedhu faarratti macaafa barreessan. Maaluma dhanii barreessuu laatanii mayyaa addaafan. Maaliif innati mul'attu hafuuraan innati mul'attu isa miti inni isaan eeggataa jira. Hafuuraan mul'attu miti. Isa yoo ta'e Phaawulos was mul'ataniiru. Phaawulos ayyaana amma kanaa mul'atee uumamin jijjiiramne. Isuma sana uumame. Foonni isuma sana. Anaan foonuma du'aa kana keessaa eenyuun na baasaadha miti Phaawulosu. Reefuma wayiin baadhee hin rakkise foonsa. Isinii galee hin jijjiiramne inni kun ammayyuu. Isa kana hafuuraan eegaa irra malee akka inni yaada Waaqayyoo keessaa hin baane. Hafuuraan bitaa irra malee isinii galee foonni nuyi baannee deemnu foon isa jijjiirame miti. Lafti nuyi irra jiraannu lafa isa jijjiirame isuma abaarameedha. Uumami maal eeggataa jiruudha? Mul'achuu ijoollee Waaqayyoo isatti maalee mul'atu? Isatti fiizikaalii mul'atu. Anna kanaan anni kun geeddaramee isan duune ta'ee, isan banne ta'ee, isa cubbuun hojjenne ta'ee, isan dadhabne ta'ee, isan dulloomne ta'ee, anna du'aa ka'u isa Kiristoos ittiin du'aa ka'u isa ittiin Kiristoos ittiin du'aa ka'e sana uffatee gaafa sana mul'ate jechuudha. Gaafa sanatu maal taata? Uumama hundumaaf hangafa taata. Erga ati jijjiiramtee booddeetu uumama hundumtuu si duukaa jijjiiramu. Kanaaf eeggataa jiru isaan. Utuu ati hin jijjiiramin jijjiiramuu hin danda'an. Ilaala, uumama hundumaa booddee uumame namni. Uumama hundumaa booddee uumameetu hangafa uumamaa immoo godhe. Maqaan isaa haa eebbifamu. Uumama booddee uumameetu maal godhe Waaqayyo? Geggeessaa godhe. Maaliif akka godhe? Natu sin gargaaradha Waaqayyoon sila. Namni salphaa isinitti fakkaatee sin. Ammayyuu Waaqayyoon gargaaruudhaaf wallaansoo qabna miti maal? Sila akka itti lafa uumame si gargaaraadha yookaan hin bal'ateedha lafi kun.
yookaan maal galaana amma kana maal goona bishaan amma kana maal goona lafa kana irratti samii kana jala waa dhaamnaa jechuu danda'a namni. Erga hojjetee fixee booddee itti nu fide maqaan isaa bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Isarratti immoo dhufee maal nu godhe mootii nu godhe mootii yuunivarsiitii kanaa nu godhe. Yeroo lammaffaa immoo dhalachuun foon keenyaa kun dhufu dhalachuu hafuuraa arganneera lammaffaa dhalanneera hafuuraan foonni keenya lammaffaa dhalachuu eeggataa jira roomee dhaqaa dubbisa. Foonni keenya lammataa dhalachuu eeggataa jira inni erganii dhalatee booddee maaltu ta'a hangafa waan taaneef nu amma uumamni hundinuu nu duukaa deebi'anii maal ta'u lammaffaa dhalatu. Kanaafitu maal godhaa jiru isaan isa dhimmanii eeggataa jiru. Dhimmanii eeggataa jiru. Isarraa dhufee rakkinna amma dabarsaa jiru dhukkuba ammatti dabarsaa jiru gadadoon amma hanqinni amma iyyuma amma jibbi amma keessa jirru kun walajjeesuun kun hamaa walirratti yaaduun kun cubbuun kun jal'inni kun amma sammuun namaa yaaduu dadhabutti inni baay'ate kuni eessaa dhufe jettanii kufaatii irraa dhufe ammayyuu immoo hojiin Iyyasuus Kiristoos fannoo irratti hojjeteeni inni ammayyuu hin jijjiiramin waan jiruufi achi keessaa ba'aa jira malee Waaqayyo sirratti yaada hamaa hin qabu. Yaada rakkinaa hin qabu. Mucaa Waaqayyooti ijoollee isaa keessaa tokkooti. Akka qaroo ija isaatti si ilaala. Barruu harka isaarraa qirixamteeti. Isinii galee hoolaa ishee badde gateettii irratti baatee deebi'ee dhufaadha. Isa badee eessatti baadhata gateettii irratti baadhata amma kanas jaallata dullaan situmaan deemu. Isa badeedha. Isee 99 isa yommuu tokkitti badee maal halattu tokkittiidha hin jiru wanta akkasii Waaqayyo bira. Birqiidhaati tokkoon kee birqiidha bakka. Si dhabuun barbaadu sii galee nama miiliyoonaan biiliyoonaan lakkaaman qabaateetu ati isaaf birqii hin argamta nama kana gidduudha hin mul'atta nama kana gidduudha. Baduu keen jaallatu baduu kee ittiin gammadu warra 99 iddoo sekiurte gaararra kaawwateetu iddoo isaan baduu hin dandeenye kaawwateetu ishee tokko dhaqee barbaada gaafa argummoo hin gammada eessarra kaa maal abbaa keetiif baddate jedheetu maan dhufu gadeettii isaarra kaawwate. Haaleluyyaa. Iyesuus moo jarana basuma. Maqaan Waaqayyoodha bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Ermiyaas akkeedhu Ermiyaas boqonnaa 29 lakkoofsa 11 irratti yaadan isiniif yaadu yennaan anoo duwwaatu beekaa. Yaadan isiniif yaadu yennaan ana duwwaatu beekaa. Inni moo'i jedhe yennaan yaadan waanan isinii kakadhe raawwachuuti yaada gaariif yaada nagaati jedhe. Waaqayyo yaadni inni sii qabu yaada nagaa fi yaada gaariidha. Jala muramaadha kun. Dhumaadha kun. Inni yaadiyaan sii qabu yaadan waanan sii kakadhe sanaa sii raawwachuuti yoom sii kakate bara keessatti bara jalqabaa keessatti. Utuu sin argin maqaan si waamee kakuu si wajjiniin gal siin daadhee kanan hojjedhaa kanan jijjiiraa kanan godha jedheetu waa'ee kee waan kakate qaba. Wajjin kakuutti gale ofiisaa wajjin abbaadhaaf ilma gidduu ilmi nama bakka bu'eetu kakuu fuudheef hunduma keenyaaf kakuu nuu fuudheera. Kakuu qabdaati Waaqayyoon bira. Yaadni inni sii qabu yaada kakuu sana sii raawwachuuti. Yaadni inni sii qabu yaada nagaati. Yaadni inni sii qabu yaada gammachuuti. Yaada gaariidha. Yaadichi maanni isuma duwwaatu beeka. Ati keessumatti of agartati. Keessumatti of agarta maqaan isaa bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Isa kana gaan inni jedhu lakkoofsa 9 kanarratti maalidha Waaqayyo waan isatti gaarii fakkaatee karaa Kiristoos itti yaadee of dura kaa'atee ture. Of dura kaa'atee ture. Yaadni hundumtuu yaadii Waaqayyoo nama kanaan duraa nama ammaaf nama dhufaa jiru irratti yuunivarsiitii kana irratti yaadni Waaqayyoo hundisaa maal ta'eera bara jalqabaa keessatti qophaa'ee
dhumeeraa jechuudha. Kanaaf amma boruma ganama kee waa'ee kee Waaqayyoo pilaanii wayiin baasa ka'een jedhu. Isinii galee nuturraa waraabbatee pilaanii baasuu qaba malee nuturraa waraabbatee pilaanii baasuu qaba malee Waaqayyoo already maal godheera yaada waa'ee keetiif yaadee hojjetee xumureera fixeera maqaansaa bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Ammas dhoksaanii fedhasaa kun nu biratti akka beekamu godheedha. Dhoksaan fedhasaa kun nu biratti akka beekamu godhee jedha. Akka jedhee Museen nuyi waan nu mul'atetti jiraannaa jedha. Waan nu galetti jiraannaa jedha. Dhoksaan isaa immoo kan Waaqayyooti jedha. Waan nu galle baay'ee qabna, waan hin beekne baay'ee qabna. Dhoksaa isaatti rakkanu nuyi dhoksaan isaa kan Waaqayyooti. Nummoo hamma nu gale jiraannaa jedha. Musee nama guddaa hamma naga'u. Musee nama guddaadha baay'ee. Musee nama guddaa hamma naga'u macaafa seeraa sana shanan yaadame. Museedha kan barreesse kan. Baay'ee nama dinqiidha Musee. Garuu maa jedhee nuyi waama nu galetti jiraannaa dhoksaan isaa kan Waaqayyooti jedhe. Akka jedhee ergamaan Phexros ergaa isaa jalqabaa keessatti boqonnaa 1:10-12 yoo ilaaltanii raajonni warri kanaan dura turanii jedhe. Raajonni warri kanaan dura turanii mee isiniin dubbisa maalos. Phexros 1:10 kaasee keedha. Raajonni warri waa'ee ayyaana isiniif kennamuudhaaf ture sanaa raajii dubbatanii waa'ee ayyaana sanuu kenname kanaa raajonni maal godhaniiru? Raajii dubbataniiru. Raajonni raajii dubbataniiru. Garuu isaan maal jedhan? Fayyina kanaa barbaadanii waa'ee isaa qorataniiru. Maal inni nuyi dubbanne kuni jedhani. Inni nuyi dubbanne wanti guddaadhaan mana ga'u wanti dinqiin kuni maa inni jedhanii qorachuu barbaadan. Yoom ta'a kun? Eenyu fa'iifi kan keenyaa wanti kun? Beerri ayyaanni kun jedhaniitu waa'ee isaa keessa lixanii qoratanii. Isaan waa'ee dhiphina Kiristoos argatu, waa'ee ulfinaa booddeedhaan isaaf dhufuutti jiru. Duraan dursanii yeroo dubbatanii hafuurri Kiristoos inni isaan keessa ture gara nama attamiitti yookiinis yeroo attamiitti akka inni agarsiisaa ture hin qoratanidha. Amma waa'ee dhiphina Kiristoosis hin dubbatan. Isaayyaas fayyadame. Isaayyaas maqaa moggaasuudhaa kaasee hamma dhiphina isaatti. Hamma dhiphina isaatti. Hamma namoonni fudhatanii diteelii namni qixxee Isaayyaasitti waa'ee Kiristoos haasa'ee hin jiru. Haasa'anii raajii dubbatanii waa'ee dhiphina isaa, waa'ee ulfina isa booddeedhaan dhufuudhaaf jedhu hundumaa haasa'aniitu amma kuni nama sabara kamiitiif ta'a jedhaniitu qorataniidha. Yeroo dubbatan hafuura eenyuutiin dubbatanii? Hafuura Yesuus hin dubbatanii baay'isoo. Waa'ee kakuu haaraa haasa'an waan ta'eef hafuura kakuu moofaatiin haasofne kana. Hafuura kakuu haaraatiin haasa'an. Hafuura Yesuusiin dubbataniidha. Hafuura Yesuusiinitu waa'ee Yesuus dubbatan. Waan isaanii hojjechaa turanis maqaa isaanii mataa isaaniitiif utuu hin ta'in isiniif akka ture mul'ifameera. Kunis hafuurri qulqulluu isa waaqarraa ergameen amma karaa warra wangeelaa lallabanii isinitti himame. Kanaammoo ergamoonni Waaqayyooyyuu keessa lixanii ilaaluu hin hawwu turanii jedha. Amma gaa maayidheen hafuurri Kiristoos hin qoratinaa hin dadhabinaa kanatti jedheen ni jennaan dhoksaadha kun isiniifi hin galu isiniifi hin galu kun isiniifi hin galu isiniifi kan keessan miti kuni isin waan isinii kenname qabdu. Maqaa moggaasuudhaa kaatanii bara isaa himuudhaa kaatanii sanyiinni keessaa dhalatu kaatanii yeroo inni keessatti dhufu kaatanii yeroo dhufu immoo dhiphinatanii mitiin akka hin dhiphatu kaatanii isa booddee immoo ulfina isa booddeen dhufu hundumaa dubbachuun raajii isaa isinii kennameera inni. Garuu immoo ayyaanni inni kuni inni kan keessan miti.
Inni kan kaffee fayyadeen hin tuqinaas. Namni tokko tokko kakuu haaraa keessa taa'ee kakuu moofaa kajeela. Oh my God, Waaqayyo isiniif adhiisu isiniif. Ayyaana kakuu haaraa keessa taa'ee namni kakuu moofaa yaadda. Yeroo tokkotu raajittiin tokko Izraadhaatii naan jette. Galmee saba koosii bira jira siin jedha Waaqayyo naan jette. Maal gootu gaa waldaa keessatti yeroo dubbatamu callotti nima dhiiftu kaayi. Nima dhiiftu. Isinii galee naannii gaafa achii gadi ba'u tokko dhuftee ijaarsa waldaa keessatti seenee immoo Izraa naan jette. Deemasi Izraa miti jedhan jedheen. Kaffeedhaan. Ayyaanni narra jiru isa Izraarra jiru harka dhibba meeqa caalaa. Amma Museen ammatu har'a kottottanii Musee gaffiddanii amma Museen dhufee Kiristoosii wajjin haaseera miti amma gaara irratti haasee deebi'uu isaa dikkiira malee maal godhattanii Museen amma yoo dhufe Museen namni dinqiin suni namni guddaan suni har'a ammatuu dhufee wangeelatti laattanii lallabeettanii maala godhamu. Isinii galee amma jara kanaanii isiniin galu isinii dhiisaa isinii jedheen qoratinaatti rakkatanaa kanatti jedheen jarreen tokkoon ka'u dhaloonni tokkoon dhufu. Warra ayyaanni kun isaanii kennamu waa'ee keessa hin agarsiisu kun waa'ee warra ganaa jarraa biraa keessatti ka'uudhaaf jedhaniiti ittiin jedhame. Isa amma nuyi karaa warra wangeela lallabaa jirru kanaa hafuurri qulqulluun waaqarraa dhufe isinitti mul'isaa jiru kanaa amma mul'ateera dhoksichi. Karaa eenyu nuyi karaa keenya karaa warra wangeela lallabaa jiru karaa keessan mul'ate kun. Karaa warra kakuu haaraadhaa mul'ate erga gaafa hafuurri qulqulluun guyyaa 50ffaatti gadi bu'ee kaasee amma ammaatti karaa waldaa kiristaanaa maal ta'aara dhoksaan kun mul'ataa jira. Dhoksichi himamuu duwwaatu hin taane jireenyaan argamaa jira. Ijisaa funaanamaa jira. Maqaan Waaqayyoodhaa bara baraan kan eebbifameetu. Ergamoonni Waaqayyoo iyyuu kana keessa lixanii ilaaluu hin hawwaniidha. Hin kajeelchise isaaniin iyyuu. Ergamootas yoo fudhattan ergamoota Waaqayyoos yoo fudhattanii raajotas yoo fudhattanii isa kakuu haaraa kana arguu hin dharra'ani hin hawwani Waaqayyo dhoksaa godhe isaan jala amma garuu maal ta'e dhoksichi hin mul'ifame maani dhoksaa mul'ifame kuni isa Waaqayyo karaa Kiristoos Yesuus yaadee nu qopheesse maani dhoksaan kuni amma Phaawulos umtuu warra Efesoonitti gara si'a afurii dubbateera. Lakkoofsa boqonnaa tokkoon kana keessatti boqonnaa 3 keessatti boqonnaa 5 keessatti dubbateera gara si'a afurii. Waa'ee dhoksaa kana dubbateera. Dhoksaan kun akka inni mul'ifame amma wanti dhoksaan hin jiru amma hundumtuu ifaa mul'ate Waaqayyo hin mul'ise karaa Yesuus Kiristoos hin mul'ise. Maani dhoksaan kun dhoksaa ayyaana isa nuu kenname kan dhoksaa ture inni. Ayyaanaan isa nuu fayyine kan duwwaa miti isa warri ormaaf warri Yihuudiidhaa tokko ta'an dhanni lamaan diigameen dhanni haaraan isa uumame sana dhoksaa ture inni. Waaqa Israa'el duwwaa jedhamaa ture Waaqayyo. Waaqa Israa'el duwwaa jedhamaa ture. Ormii mana qulqullummaa Solomoon ijaare keessaa warri ormaa yeroo dhufan lafa dhaabbatan qabu achi kellaa dudduuba. Kellaa dudduubaa fuudhee ol nu galche Yesuus maqaan isaa bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Ol galle amma ol galuu duwwaa dhaaree iddoo qulqullootaa Yesuusii wajjin seenne malee haalelluuyaa. Iddoo qulqullootaatti ol galle gooftaa keenya Yesuus Kiristoosii wajjiniin. Dhoksaa kanatu maal ta'e egaa? Ammas dhoksaan fedha isaa kuni nu biratti akka beekamu godhee jira. Dhoksaan fedha isaa kuni maal biratti nu biratti akka beekamutu ta'e. Dhoksaa miti jechuudha. Jiraadhaa hedheetu itti nu waan jireenya ta'e amma. Dhoksaan sun hin mul'ate maqaan Iyyasuus Kiristoos bara baraan waaqaaf lafarratti kan eebbifame haa ta'u. Kutaa itti aanutti wal agarra.